sodaata himen fitu yaada hayyoota waaqoo guutuu dinatu sodaata taate biroo sabatu abdata kan booranaa jira libawaata borbor kulee hayyuudha dhaloota du'eena fuuseenatu dubbata balee daynaa hidda qabsaota ittiin bulaa sirna gadaa durii hayyuu qabnaa kan akka ishee bakrii goota biyyaa elemoo bagarii iddoo biraa kakkalee jiru kaleenji sootigaa kanaa lolee hajii adamsa tokko tabaalee haati dhiiraa jirti ashaanillee alimadhaas maqoo kormee dalee amma gataa tabba qabsoo baalee kan abbanyarra firee moogolee hangeettuudhaa kan gaafa aalolee ashaa wajjin fincila eegale ajjeeffamnaan hidhamee kannaalee waaqoo guutuu qabsoo irraa laalee karoo dhabdee ija jamte malee ashaa mammadin jirti harralee karoo dhabdee ija jamte malee ashaa mammadin jirti harralee. Wasni rafona waan guddaa isin keessa tafe barakko har'allee waan guddaa isin keessa jirra bar arma malaka arma bu'ee dhiyoo waa hoddisiifadha jedhe asan katiir kun na dura bu'e hodhaan badde beena ciraa jedhaan jennee guyyaa kan waliin yoonu wayita sanii wanni isin hodhisan tun ta'ashee Mahammad Gadaatii beeytuu jedhee haadha seenaa sammoo isin arge jedhu taaliyaa namoonni badde waliin kaan kunoo dhufte jaartin tana haati seenaa jedhanii di lama wal jette gayyaate jalle amma barakko bar bakka mara ijoollee nama waa hodhaa jiru kulliin isiin attas yaate maal haqa achumaa guyyaa sabbaan san dubbattu ganna na gaafattee ganni kiyya hagana yoo an jedhe yaa rabbii akkooteen ima nyaatte ma turte ima si jirees rabbii jedhan bari dhibbaa fi ganni kiyya dhibbaa fi ganni dhoofu dhibbaa fi ganna sadii guutu gaafa xaaliyaan hin dhufu an seenu xaaliyaan seenu heerumtaan isin barasu arra gaafa inni dhufu san ganni kiyya kudhan jahaneeru akkas hin heerumne amma duuba yoo isiin kaatu san ani gaafa isiin kaatu san qaataa mucaan awwaaman kanallee dare ganna shan teessa eenyu mucaan sun maqaan isaa Adam Adam ka eenyu dhalate Adam ka samattar maalee jira samattar maaleetti dhalate innillee hidhameemi akaakuma amma gadaa wajji hidhameemi innillee kun samattar buraaleetti dhame buraalee maaliitti dhame bileessisaa samattar maayii akkamitti du'een ajalumaa fayyaa dhabee du'e gaafa amma biyya waaqoo guutuu ol dhufu ka biyya achi dara gaafas malkaa amaanaatitti fayyaa dhabee achi du'e ana sun jiru waaqoo fuudhee gadeenna kaa'e hamar jedhu akka waa sheessa dhalatte ana ani luguba dhalatte luguba dhalattan Mahammad Gadaanoo Mahammad Gadaan Jibriil dhalatte dhalate raayitu dhalate raayitu abbaan isaa raayitu as dhufe Jibriilti teessisanii qaallu shitti dhalate akkamitti garaa dhufan isaan gara harnaa kan kun gara harnaa kana akkamitti dhufan haga guddateetin jedhe waayyuu amma gara bar waayyuu teessoo obboleessisa abbaan see waayyuu ka jedhan teessoo luugoo Jibriil waan bisa galbii dhufanii Jibriitti teessise barri Jibriil achi teessisan qaalluma achi teessisanii eega achi teessisanii as achumatti fuudhee achumatti hore abbaan kiyya marrinuu achumatti dhalate waayyuullee achumatti dhalate achumatti dhalatee eega ammooyyuu biyya wal ta'aniitiin jedhan godaananii biyyan akkana amma gaafa kan Hayla Sillaasee jira Gabra Sillaaseen Haile Sillaasee dhaqee lafti dalloo marrinuu dhagaa kolola uwwat gannaalee ol lafti tiyyaa jedhee kana dhagaye waayyu kana dhagaye nan ka'e armaa yoo inni qabu inni dhufe goofu yoo inni dhufu Hayla Sillaaseetti dhufee akkana jedhee maal abboo lafti Gabra Sillaaseetii lafa maal irraa qabdan Gabra Sillaaseen kiyyan jenne jedhe
Ani ragaatti qabaa jedhe ragaa kee fidadhu jedhe. Dhaqee intalee baraarti fide. Intalee baraarti yoo inni fide amma maarree irra geessan. Gabrisillaaseen hin dhufe irra geessan. Rageessinaan warra kunniin akkamitti lafa bira geessi jedhanii galaa dhagaa kodola uugatti galaalee as lafti isa warra qaalluti akkasiin beeyna lafa abbaa biritti hin beeynu jedhan. Abboo dhabdee atii deem jedhanii Gabrisillaaseen. Ayyee. Wayita kana Gabrisillaaseen isiin achi ooltee bultee ganama fa'attee kaa'e. Gabrisillaaseen wayituma kana itti bise nama. Ayyee. Itti bisee jala garagalche. Akka achi jala yaatu. Yoo isiin dhuftee wannoo yaadutti gamas isiin yaadatu gamas isiin bulti. Ganda beeytu ganda. Isi way karaa hamballaataa wanni sun karaa doora. Hamballa. Hamballaa kana yoo isiin bulti. Ganda duraan beeytu. Ka abbaa asan tureeti arma bulti. Arma isiin bullaan. Ufte duuba waytu isiin. Abbaa san tureeti turee jiloo. Turee jiloo. Ganda kana jaartii turee jiloo santu raayitu. Mamma waayyuu Gabrasillaaseen nama biteen asii dhageenyaa gasiin achi jirtan. Lakki amma karaa kana deemuun in dhufte amma isiin duubaan. Jarri lama taqawwee qabu. Dallootti deemna hadaraa nun dhiisinaa faana gaanga'eetirra dhufte. Nun dhiisinaa jettee. Jarri kun jara sitti bitan jedhanii akkan deemnee karaa deemta malee jettee jarri. Waayyoo adaa jeedaluma mara waan jeedal hana waayyoo ajjeesaa jedhee. In bulan. Amma yoona bulanii ganama yoo isin fa'attee kaate. Abbaanullee karuma kana deemnaa dallootti deemnaa nun dhiisinaa jettee jarri nama lama gaangirra dachaate jarri kaate. Yoo isiin amma hamballa dhufte duugama afaanii guuranii gaangota ubaasanii bishaan dhiqatu. Duubanii dhufte. Adaraa karuma kana deemnaa maal karaan kan akka qabatu kana jedhanii. Duruma dabartee lafa qabatte. Isin lafa qabatte. Jarri amma bishaan dhiqattee gaangirra dachaate. Shonkoo guuyyoo jedhanii kan bira jedhamu waayyuu bira. Kun amma yoo jedhanii waayyoo amma gaangirra dachaana waayyoo ammoo gabra qaba. Qaqqawwee baatee. Qaqqawwee baatu. Gabricha bitatee qaba. Qaqqawwee baatee dura ta'e. Qaqqawwee kaasii deemnedhe. Yoo inni dura garagalee waayyoo anjara kana shakke jarri kun nufitti ifirra deebinee karaa biraa laallan jedhe. Deemu wanta beetti ila bishaanii kana waayyoo jara kana baqata. Deemni yoo gaangirra bahe. Beenaree anillee hin baqadhu sima faana deemaa jedhee gaangee hanqisarraa oofe. Hanqisarra inni oofe. Inni dura garagalche. Dura yoo garagalcheetiin inni garaan amma gamanallee hin badda. Gamanallee hin badda an deemee beeka gaafa abbaan kiyya hidhaa jirtu. Guubba deemee gamanallee hin badda. Gamanallee hin badda inni akkan ol qaban. Asumatti rimitti goofte. Gaangirraa garagalche. Andoo egaa qawweeti jen fudhatin. Bisa inni jedhu rimitti goote gabricha lafatti dabala. Dhoyti tallee. Ajjeefti kanallee. Ajjeef. Shonkoon amma duraanuu hanqisa oofa. Duuban garagale. Of duuba deebe. If duuba deebe. If duuba inni deebe ari'u mariite. Kimiyootti goote. Rabbi baasee foon gudeeda kana keessa baate. Hin dhoofne. Gudeeda keessa baate. Gudeeda keessa dabarte dhoofte. Foon keessa baatee dabarte. Haga gulufsiisu warra idaafi deebi'e. Warri qawweeyyuu dhagaye amma waayyoo ajjeesan jedhe namni gama gamaa reebuun gargal. Yoo dhufan waayyuu lafa jira isii soqaa dhaqanii faanallee dhaban. Waayyuu garuu akka inni jiruuf namatti deemee lubbu'uu qabatee fuudhan dhaban. Warra intalee baraatti sitti ergaa jedhanii iyyanti gadii dhufte. Gaangeen ammoo akka armaa guluftu warra gaafa duraa inni safare tokko keessa yoo isiin seente gaangeen dhiiga bicha waayyoo ajjeesan jedhanii gaangee qabanii reebuun achi dhufte. Amma maal armatti namni wal gale warra intalee baraartiitti hin ergan. Intalee baraartii hin dhufe. Amma maal godharree waan silaa gasuu dhabanii fuudhaniituma amma gatanii kun karaa hamballaa yoo akkan ol bahan harka namaa erga qabrii isaatiif gabrichaa. Si dooyaa gambeelaa jedhanii bakka san. Hamballa san. Hamballa dooyaa gambeelaa maal jedhanii bakka san. Hamballa jechuun malee hin beeku.
Garuu gabricha san intala takkatti qaba jedhan gobba. Weera abbaan see waaqoo san dura dhuftee lafee fuute. Eenyu fuudha? Haa intalti inni qabu takkatti ilma isaa fuutee amma gabricha san. Waayyoo achi gatanii biraa ka'an. Waa maggadaan akka gaafasii amaara jibbee amaaraan xilaata ta'an. Haga xilaata maal amaarri itti gamaadha kee maggadaa ijji kee kun maa akkana diimataa jedhaan yoo mara. Gaaf kaanii ifumarraa eegaa amma lafa amma wannoo jedhani gaafas yaadatii as cirrii jira. Madaa aanole jedhanii achi jira. Cirrii jira. Ubba kanatti yoo jedhanii akkanuma jetti inni qultiin isaa akkana ganda guddaa qaba qultiin adda jirti gandi ammoo akkanumaa koo achiin dhaabata. Amaarra yoo dhuftu ganda mammagadaanuu akeekaaye. Namuu godhattiin akeeku. Amma ganda keessa amaarri yoosi yoo dhuftu kun ganda seenee aanan bichaa beera dublaan jalaa kaasee aanan bichaa dhuga. Qodaroo oogan aanan keessaa dhugee dhadhaa nyaatee biraate. Amma armatti ganda seenee inni nama afurii dhufe. Ganda seenee nama mammagadaanuu akeekaayedha. Itti akeekuun kun ganda keessa godhee gaafatee lamiin karaarra as kaate. Lamii karaarra kaate kana nama tokko argitee gaafattee gandi itti akeeki gandi gamana jedhe. Yoo itti akeeke dhaabatee qawwee tokko si kun jara kaawwaama. Abbaan kiyya qawwee lama qaba. Albeenii dheeraa qaba. Naasii jalatti bitatee naasii qaba. Naasiin tun mana jirti. Guyyoo immoo naasii kana fuudhanii gaaddisan yoo naasii kana hiikni naan jedhe. Hiikana argisiise akka qalayitti galchan akka darbaa na argisiise. An xiqqoo qarree qaba. Ammaan beeku na argisiise. Guyyaa rabbi akkana been mana deebisee. Naasiin tun mana jirti. Timi yoo dhagaye inni amaarri dhufee yoo jedhe hidhatee kan. Fuula keessa amma ka'e. Ka'eetuma yoo inni fagaate. Ani maan jedhee abbaa kiyya ajjeesan yoo jedhe waluma seenee qawwee. Qawwee maal jirtu san takkiitii fudhatte? Butatee fi haati tiyya guddoon na ariitee narraa qabuu dadhabde. Na dhaqqabuu dadhabde. Narraa fuudhuu dadhabde deebi. An akka fiigumaan ta'e amaarran amma isaan waliif dhufte lamiin tun. Gamana dhaabatee jaarsi wannoo qabatee muka qabatee amma akkana qawwee qabatee achi hadaraati isiin hadaraa algaa hadaraa hayila sillaasee yoos algaa yoon jedhanii hadaraa hayila sillaasee deemii mamaggadaa hadaraa hayila sillaasee jetti achi. An akka baraarugee fiigaa dhufe ayyoo kiyya isa namni dhadhaabateetiin akkana isiin akkana gootu isa ajjeesan yoo jedhe akka maal haalalla tim qofa godhe. Itti qaqqabde? Tim qofa godhe. Biraanuu ba'ee lafa buufte? Lafatti ta'a. Kuyyoo lafatti ta'a. Kun baqa garagalu. Wayita kun amma baqa garagalu kan timiti yoo dhagaye waa'ee aashooti ajjeesan yoo jedhe ce'ee namtichatti hin tokkosi. Kun bara. Inni lafa buuse? Fiigaa dabre dabre. Ana namtichi dib yoo jedhe koree gubbaa. Koree ana abbaa biyya ta'e waanuun beeku. An koree namticha gubbaa. Jaarsi dhufee irraa na fuudhee qawwee jalaa fuudha. Maala kana yoo ta'e eegana ciccinni ganda. Aanolee amma bakki kun? Aanolee. Amma wayita kana yoo jedhanii amaarri dacha'e ganda mammaggadaa amma liyyisimaa waa jedhu malkaa takka jira balbiddiin liyyisimaa maqaa isaatiin amaarri dhufee liyyisimaa kana quba biddiimoo sana quba biyyaan baya ijaaraa jedhee mana ijaaraniif yoo si manallee jedhanii si waan jedhanii